Você. Você. Magari toko-toko mo sa'yo naman fa. Embare. Ayyee akkamii ibsi shanagaa keetii? Nagaya alhamdulillah kamati. Wallaahi akka ajaa'iba maali yeroo baay'ee liivi keen ilaalaa natti tolaa walaloo siif makiidhaa qopheesseen yoo carraa argadheef jedhee jira afar. Ina agarre dhiifama wallahi ko amma jedhi kun rakkoon hin jiru. Ayyee nan dinqisiifadhee jaalala ibsishaa fi maakii isinin badhaasa ituu jiraate akkii hiikuma jaalalaa isin irraa barree babbareedduu Oromoo ibsishaa maakii fi qarree hedduu mimmiidhagduu ganamaan faayamtanii hamtuun akkan seenne isin gidduu lamaanii akkanaan galgala gahaa jaalala waliif kunuunsaa jaalalli dhugaaf mi'ooftuun diina baay'ee cabsaa agartuu ija walii daawwitii galgalaaf ganamaa iftanii nu ibsitu tabba gamanaa fi gamaa burqituun bishaan guddaa burqee isin jalaa jaalalaan kan miidhame nama meeqa yaalaa gammachuu walitti seeqxanii yeroo xaxxabattanuu dukkanni halkanii illee ofiini kan badanuu boraatii jaalalaarraa walumaan ciisaatii gurra walii xuxxuuxaa dhugaa liqimsaatii diinatu fagaata isinirraa jaalala keessan argee abdii kutee dhiisaa inni adda ba'uu eegee yoo mufattan walitti yeroo tokko ta'us meeqaa nama gidduun galchinaa namni nama jeeqaa namni wal jaallatu wal dhaba yeroo baay'ee garuu dafee gaabbaa kurrifatee iyyee tilmaamuun hin danda'amu jaalala si waliif qabdanuu gammachuu waliin jiraadhaa waggaa dhufanii darbanuu garuu gaafiin qabaa lamman keessaniifuu jaalala dhugaatii gidduu keessanii kan ifu nan shakke al tokko tokko jaalala tiiktookiitu moo jedhee dhiifama naaf godhii baruufan gaafadhee ijji hamtuun isin hin argin hamma xumuraatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti. Wow, wow. Abdussalam ko, thanks so much bro. Baay'ee galatoom wallahi walaloo ajaa'ibaati. Yaa ugaafii keetiifillee yaa ugaafii keetiifillee yaa ugaafii keetiifillee thanks so much bro. Isin keen jiraame? Absalam? Maal ta'e mute ta'eera. Mute irra jirtaa bro mute keessaaf kaasi. Yeenan nagaa ibsishaa koo akkan jedhe Absalam ko. daqiiqaa lamaa fi seenaa caaluu haqaa caaluu kan jedhu bicha sin affeereen bu'a bakka sagantaa keetti ofittaati. Okay, okay. Asirraa rakkoon hin jiru. Gana ta'e. Ayyee ishee. Harka fuunee akkam jirtuu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota of ta'ee miidiyaa keenya akkuma beekamu yeroo mara galgala sa'aatii kanatti seenaa gootota Oromoo lakkoofnee funaannee isin biraan geenyu har'a ammoo mata duree haqaa caaluu jedhu qabadhee dhufeera hangaduma qophiitti na waliin turan affeerraa keenya. Godaanis bara baraa kan ta'een uummata isaa Oromoo Itoophiyaa Afrikaa addunyaa duuti gameessaa caaluu hundeessaa boonsaa du'aan of biraa dhabuu caala du'ee akka dhabuu isaattum laphee uummata kanaa cabseem Hacaaluun onneen sibiila qeerroo jirtuu jedheem saba isaa gammachiisee diina isaa hollachiiseem goota Oromoo tokko tokko waamee gaafa gaarreen Aduwaa gaafa maqaleessanii nun miti farda keenya hin beeku bareechanii jechuudhaan sagalee isaa dhaggeeffatameen quufamne sanaan Oromoo waggaa dheeraadhaaf dheebotaa ture dheebuu baasee hattuu hattee barte garuu garaaraaseem afaan Hacaaluu keessa dubbifamaaf dubbachiiftuun jecha uumuun afaan Hacee keessaa yoo xaxxaaxahanii bahan Oromoo kaabaa kibbaa bahaa fi lixaaf abdachiiftuu onnachiiftuu ta'eem
qolee saba Oromoo yoo wal qabuun diina Oromootiif garuu meeshaa waraanaa nuukiliraaf misaayila Kooriyaaf Raashiyaa ta'een itti dhuka'ee rukutaa ture. Saree lubbuudhaan jiraate raqaa fi balfa nyaateen seenaa ofii balleessurraan leenca bilisummaa mirga ofiitiif falmee seenaa ofii bareechee wareegame wayyaa. Goonni sabaa Hacaaluun haqa uummata isaatiif sirbee geeraree falmuu malee dhala ilma namaatiif dabaa fi cubbuu kan hin yaadne Haceen maafaqa jaallattaaf rasaasa lubbuu namaaf naasuu hin qabneen halkan tokkotti dhabame. Sirba isaa keessattis akkas jedhee ture. Tulluu jala malkaayaatu maaltu booresse taliila kanaam lubbuu akka tasaa baatu qaama biyyoo nyaatu seenaan sirraan baatu maaltu lammi koodeesaa ganaa hin ganuu dideeraanum hiriyaa gaaddisoo fi maaliif ganuu hin ganuu jedheeraanum lammii gaaddisoo fi maaliif ganum dabalataanis roorroon hammaattus didi jabaadhu garaan abbaa faana duutim du'an oolanum hiriyaan dharaa garaasi baraa mataasi maraa dhokfadhu garaa jechuun quuqama isaa ibsataa ture. Jechi afaan Hacaaluu keessaa bahum saba isaatiif aannan ta'uun kan tajaajilum diina Oromootiif garuu meeshaa waraanaa ta'e rukutaa ture. Hacaaluun jechaaf doorsisaa sossobbii gowwoomsa diinaatiif kan bootaa hin kennine garuu rasaasa badduu tokkoon nu jalaa badee dhabame. Yeroo intarviiyuu OMN irratti Hacaaluu badde jedhanii eessa badde jedhame gaazixeessaa OMN Guyyoo Waariyootiin yoo gaafatamu ani hin banne jira hamaan koo haa dhabamu jechuudhaan deebise. Torban akkas jedhetti garuu deebiin dhabamuu isaa dhabamee deebi'e. Hacaaluun waqta lubbuun jirutti sirboota isaa baay'ee keessattis quuqama saba isaa akkas jechuun ibsataa ture. Inuman tikse malee kuulatoo ashuffeen baddaa loon hin gabbisum. Inuman rafi malee yaalammii tokkummaa dhabuun naman raffisum. Hallayyaan hallayyuma maaltu hallayyaadhaan hurufa jedheem. Alagaanis alaguma maaltu alagaadhaan fira jedheem. Kombortaa ormi namaan baatu yoo abbaan ofii baadhate malee roorroo ormarraa dhuftee roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhowwaa abbaatu dhowwata malee maaloo biyya ormaa dhaquun naman dhibu galuun nama dhibaa biyya ofii yaa gaaddisa garbuu aduun naman arguu jaranaa caamsaa dhuftammoo birraa yaa sawwileen koo saayyana horiim caamsaas hin dhufnu birraa hin dhufnu kaloo nutti bitaniim furdannaan albeedhaan nu fixanii maaloo jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaam kan nama nyaatu nu keessa jira maaloo maasaan gama lafan baatu talbaa facaafata taatiin tokko du'ee tokkon taa'uun wal gaggalaafata taatii eemmolee yaa garba ciisaa waan ofii maaltu gadhiisaam kana gadii xaafii calleessaa ilma namaa qeerroo jabeessaa oduu soba maaliif odeessaa saba qulqulluu maa xureessaa eemmolee yaa garba ciisaa waan ofii maaltu gadhiisa jedheem quuqama isaa ibsataa wareegameem. Yeroo Hacaaluun du'u halkan gaafa sanaam namoonni Hacaaluu jaallatanus kan Hacaaluu hin jaallannes gadi yaa'uudhaan inni Hacaaluu jaallatum ijasaa rukunii arfaniin imimmaan dhangalaasee yoo bohu kan Hacaaluu hin jaallanne garuu fafakkeessee bohuudhaan haqa Hacaaluu wajjin awwaalee galeem. Hacaaluun du'ee haka dhabuu dhiisaatiin reenfi yookaan du'aan ilma namaa kabaja kan qabuun kan Hacaaluu garuu ituu kabaja hin argatin haga dhaqee awwaalamutti reenfa isaatiin siyaasa uumuun dabalataan lubbuu ijoollee Oromoo meeqas dhabamsiisaniiru. Reenfa goota gameessa qaalii sabaa Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa kabaja dhabsiisanii halkan gaafa Hacaaluun jiruu biyya lafaa goolabuun uummanni waan qabu waan gadhiise wallaalee halkan waan ta'eefis abjuus fafakkaatee ture. Haa ta'u malee garuu namoonni yoonaanis duuti Hacaaluu du'atee argame. Aduu malee siidaa fi ashaaraa inni haqa falmuu irratti nuuf dabarsee deeme. Dhaloota dhufaa darbaatii akka fayyadu abdii guddaan qaba. Goonni gameessi Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa duruma yeroo dubbatu andu'ee lafan siilessu yoondu'es kan na duuba jiran baay'eedha jechuudhaanis dudubbataa ture. Akka Taaddalee Gammachuu sirba isaa keessatti osoo kan du'e galee Taaddee Birruuf agarii gala akkuma inni jedhee geeraree anis silaa sirbee geerareen ituu kan du'e galee Hacaaluu Hundeessaaf Taaddee Birruuf agarii gala jedheen sirbee geerara ture. Garuu maal fayyadaam kurrifadhee iyyee boo'ee watu hadhee yoon geerarallee Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa deebisuu hin danda'u. Oduu koo xumuruudhaan duratti ergaanan Itoophiyaadhaaf qabu yoo jiraate
Addunyaa guutuun akkuma du'a Hacaaluu dhageessee gadditee jirtu. Hacaaluun du'e akni Hacaaluu dhabamuu isaatiif gadda keessa waan jirtuuf gadda qofa osoo hin taane Itoophiyaan humna lubbuu namaa baase tokko akkam barbaaddee dhabdi jechuun taajabbii guddaa keessa jirti. Anis gama kootiin Itoophiyaa akkan jibbuu fi akkan sodaadhu kan na taasisaaru. Goonni gameessi uummata isaa addunyaa guutuuf agartuuf qaalii ta'e Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa erga ajjeefamee kan ajjeese dhabame. Ani immoo namni naannoon jiraadhuu fi ollaan jiraadhutti beekamtiif maqaa hin qabne kun osoon ka'ee du'e silaa bakkee allaattiif sareen na nyaattisa jedhuuf of sodaataan jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya oduun irraaf qabadhee dhiyaadhe kanumaan xumuree qophiilee hafanii waliin turtii gaarii. Baay'ee galatoom salaam keenya ta'a hedduu takka nu galatoomi baay'ee addunyaa hedduu tuute. Baay'ee